Irreechaa fi biyya hormaa Oromoon Oromiyaan ala jiru irreecha yeroo kabaju ni agartu. Nutis Oromoon biyya Faransaayii jiraannu har'a magaalaa Paaris irratti kabajne hora Kiriteel Paampaadoor jedhamu gubbaatti. Oromoon biyya Faransaayii keessa jiraatu uffata aadaa Oromoon faayamee ilaaluun guddaa nama gammachiisa ture. Warri adiin faranjoonni illee nutti goranii nutti yaa'anii nu dinqisiifachaa oolanii. Afaan isaaniinis vous êtes beau nuun jechaa oolanii. Hundi keessan ni bareeddu ni miidhagdu jechuu isaaniiti. Irreeffachuuf yeroo hora Kiriteel Paampaadoor buunu yaa Mariyoo jechaadha. Shamarree bareedduun Iftuu jedhamtu weelluu beekamaa kanaan qabdee hora biraan nu geesse ni irreeffatte. Nutis ni irreeffanne. Fuula Iftuu irraa gammachuutu dubbifama. Garuu imimmaan ija isheerra dhangala'aa ture. Akka lolaa bo'oo cabsee fuula ishee dhiquu eegale. Anis itti siqeen maaliif akka boossu gaafadhe. Akkas jettees naaf deebifte. Haala miidhagaa kana fakkaatuun kabajuun keenya baay'ee na gammachiisa. Gammachuu guddaatu natti dhaga'ama dhugaa. Garuu maaliif akkan boo'e beektaa? Qaamaan hora Kiriteel Paampaadoor irra haa jiru malee qalbiin koo Oromiyaa hora Arsadee irra na jira. Hora Finfinnee irra na jira. Hora Ateetee gubbaa na jira. Isaaniin yaadeen boo'e. Oromiyaa deemanii Oromoo bahaa lixaa kaabaa kibbaa dhufu waliin kabajuu yaadeen boo'e. Naan jette. Yeroo isheen kana jettu anaan illee qalbiitu na bade. Sirba armaan gadii kanatu sammuu kootti na dhufe. Biyya koo gaarii yoomumaan ijaan si argaa. Ansi dhiisee deemuu kiyyaaf halkanii guyyaa lubbuu koo yakkaa. Yaa biyya koo gaarii yoomumaan ijaan si argaa. Ansi dhiisee deemuu kiyyaaf halkanii guyyaa lubbuu koo yakkaa. Yaa biyya koo gaarii yoomumaan ijaan si argaa. Ansi dhiisee deemuu kiyyaaf halkanii guyyaan lubbuu koo yakkaa. Sanas ta'e kana irreeffachuu eebba abbaa malkaatiin jalqabne. Malkaan nagaa haa ta'u, kan milkii haa ta'u, kan bilisummaa haa ta'u, qabattanii nagaa qabadhaa. Halkan abjuu qabadhaa, guyyaa yaada qabadhaa. Coqorsa ta'aa, lafa qabadhaa. Urjii ta'aa, waaqa qabadhaa. Haannaniif garaa ta'aa, muchaaf okolii ta'aa. Faanaaf lafa ta'aa. Dhadhaaf mataa ta'aa, handoodee gaaraa ta'aa. Bonaa ganna lalisaa, eebicha baalee ta'aa. Bonaaf gana daraaraa, ibsaa gaaraa ta'aa. Iddoo hundaatti mul'adhaa. Biiftuu ganamaa ta'aa, ola deemaa guddadhaa. Cirracha abbayyaa ta'aa, hammaartuun isin hin fixin. Galaan abbayyaa ta'aa, waraabduun isin hin fixin. Horaa, horii horaa, nama horaa. Horaa keessa ta'aa. Kan hortan keessa oolaa bulaa. Bobbaaf galli keessan nagaa isiniif haa ta'u. Adii furdaa uffadhaa. Adii furdaa uunadhaa. Ilkaan baalichaatiin nyaadhaa. Harriin daashoo isin irratti harca'u. Ilmaaf durba walirraa horaa. Akka soogiddaa walitti mi'aa'aa. Akka qumbii walitti urgaa'aa. Afaan keessaniif garaan keessan tokko haa ta'u. Eeyyee tokko haa ta'u. Egaa lammii koo eebbi kun dabalee daddabalee dachaa dachaan isiniif haa ta'u.